Harka fuune kabajamtoota daawwattootaa OBN kun qophii ardaa marii OBN fi biiroon fayyaa Oromiyaa isinii qopheesse kutaa lammaffaa isaati. Hanga xumuraatti nu hordofuudhaan akka nu faana turtan gamanuma isin affeerra. Qopheesse dhiyeessuudhaan isin faana kan turu ogeeyyii kaameraa fi teeknishaanota hunda faana An Mohammad Nageessooti. Nu duukaa bu'a. Daa'imman hanqina nyaata daa'immaniin akka hin miidhamne biiroon keessan qaamolee qooda fudhattootaa faana ta'ee hojiin inni hojjetaa jiru maal fakkaata? Rakkooleen hanqina nyaata daa'immaniitiin wal qabatan kun akka furamaniif xiyyeeffannoo akkamiitiin biiroon keessan hojjetaa jira? Akka biiroo dhimma dubartootaaf daa'immaniitti hojiin keessattuu sagantaa sirna nyaataa sadarkaa naannoo irraa kaasee koreedha. Sadarkaa naannootti hanga gandaatitti koree sirna nyaataa keessa jirraa. Kana keessatti hojiin bal'aan waggoottan darban keessattis hojjetamaa ture. Bara kanas hojjetamaa kan jirudha. Kana keessatti mirgaaf nageenya daa'immanii eegsisuu keessatti daa'imni tokko mirga soorachuu qaba. Nageenya isaatis eegamuu qaba waan ta'eef seektaroota qindoominaa keessattuu seektara fayyaa dabalatee hojiin bal'aan qindoominaan hanga gadiititti hojii hubannoo uumuu dabalatee sosochii hawaasaa taasisuudhaan hawwan keenya daa'imman isaanii osoo garaa qabanii yookiin ulfaan jiran irraa kaasee daa'imni tokko hanqina sirna nyaataa kanaan akka hin miidhamne hubannoon bal'aan gaggeeffamaa kan turee fi hojichi ammas yeroodhaa yerootti jijjiiramni jiraatus bakka tokko tokkotti akkuma amma dubbatamaa ture hanqinoonni mul'atan jiru. Keessattuu dhimuma ammaas keessaa kee wajjin wal qabatee dhimma daddabarsa qorichoota kanaa wajjin wal qabatee gurgurtaan seeraan alaa kun raawwatama waan ta'eef nutis hanga danda'amutti hojiin kun gahaadhaa dhumeera waan jennu hin qabnu. Hojiin sadarkaa naannoo irraa kaafamee jalqabame kun sadarkaa godinaa aanaattis gandattis hojii hubannoo bal'aa uumuu akka nurraa eegamuu fi ijaarsota garaagaraa keessattuu ijaarsa gamtaa misooma dubartootaa fayyadamnee dhimma sirna nyaataa hubachiisuu sirna nyaataa wajjin wal qabatee rakkinni tokko daa'ima irratti rakkina akkamiitu mul'ata? Hawwan keenya hubachiisuu akkuma jirutti ta'ee gama biraatiin daddabarsa seeraan alaa kan yookiin immoo qorichootni daa'imman lubbuu baraaruudhaaf dhufan kun karaa seera malee magaalaatti haalli itti gurguramaa fi qabamaa jiran jiru waan ta'eef hawaasni dursee waan kana beekee dhimma lubbuu daa'immaniiti. Dhimmi lubbuun hin deebi'u jechuudha. Lubbuu tokko hambisuudhaaf dhufe gara gurgurtaatti gara hojii seeraan alummaatti yeroo galamu osoo daa'ima keenya ta'e jennee ilaaluu qabna waan ta'eef daa'ima koorraa wanti lubbuu daa'ima kootiif fayyisuudhaaf dhufe tokko fuudhamee hin gurgurama taanaan daa'ima sana ajjeesuudhaan garaagarummaan qabu. Waan tokko kaafna addeeffattee kutannoo mana hojii keessaniitiin wal qabatee waan jiru jechuudha. Hanqinni yeroo baay'ee irra deddeebi'eetiin hin ka'u qindoominni mana hojii keessanii sadarkaa naannootti jiru sadarkaa bulchiinsa magaalotaatti sadarkaa godinaatti sadarkaa aanaatti iddoon hojiin bal'inaan itti raawwatamu sanitti gadi bu'ee hojjetamuu danda'u isaarratti komiin ka'u hin jira jechuudha. Wanti naannoon akka naannootti odeeffannoodhaan miidiyaadhaaf haa ta'u gama biraatiin sosochiin raawwatu hin jira. Wanti sun immoo humna godhatee sadarkaa bulchiinsa magaalotaa fi aanota godinoota irratti hojiin akkasii hin mul'atu. Kanaanis wal qabatee alseerummaa qorichoota kanaarratti hubannoo uumuudhaan wal qabatee humni manni hojii keessan sadarkaa gadiitti qabu hagam cimaadha? To'annoof hordoffiin manni hojii keessan kanarratti godhu hoo maal fakkaata? Tolee, akkuma duratti kaase sagantaa sirna nyaataa hojii wal qabatee sadarkaa naannootti jalqabbiin jiru gaariidha. Kan yeroo jennu naannoon kophaasaas taa'ee miti kan hojjetu. Sadarkaa godinaattis sadarkaa aanaattis hojiiwwan hojjetaman jiru. Garuu ammas gahaadha yaada jedhu hin qabnu. Cimsinee akkuma sadarkaa naannoo fi godinaa fi sanaa gaditti jalqabame hanqinoota mul'atan yeroodhaa yerootti sirreessaa gamaggamaan sadarkaa waltajjii adda addaa uumuudhaan walitti dhufeenya yookiin immoo qindoomina seektaroota dhimmi ilaallatu kanaa wajjiniin ta'uudhaan hojiiwwan fooyya'an jiru. Kana yeroo hin jedhu seektarri dhimma dubartootaa sadarkaa naannoo qofti asitti cimee wanta uummataaf bu'aa buusuu hin qabu.
sanif ani le kana kan kase kesumam alsirota alsiruma qorichota nyata daimani fdi atani kana walqabate hubanna manne hoji kesan sadarka garit kenu matansa yero gafi tikasa tujerechu kanafi qasa manne hoji kesani mo qasa dimma kanarat baaye diyota ufi ijarama dubarto tafi daimani ratti akka hojjetuf manne hoji dabate dejechu kanarratti tokofa kutanno kesan matasa lamma famu alsiruma kan etti sudaf wana jetta tole akabiroti kutanno cima qamnanuti dimmi kun dimma lubbuda jiwwal qabatu antef kutanno sadarka biroti jirkun sadarka hunda gawa ka daqabu qab saganta addadadan ibsamejra kallatin akabirotittis godinafis anafis kallatin darbejer ordofinis tasifamajra garafundra sintasifam kanerojen ankenin jirujachu damiti bakawun damora kinijirajachu dasmiti ujino jetamajra ujojetamu kanakeesatti ankinota mulatan sirrei sudaf biron kenya kutanno cima qaba malif dimma lubbuda immaniti antef kana sirriti tiyefate kana jetu fi garaful duratis dimmi kun dimma agenda guddate qaba medemu qabu fi amas qaba mede bajiruda kanaf tattafin gama kenya qofano sontein sektara dimmi lalo jinin taudan ijaramo tajiran fayyadamudan kesettu akumati reifu kaste ijarsa raya ijarsa gamtami soma dubartota kenya cimsine duberton hubanno sirna nyaata wajjinin qaban cimsu tok lamafa daddabarsa yokin mo gurgurta seerana la nyaata daimani daf yoki sirna nyaata daddabarsa qoricha nyaata daimani qoricha nyaata daimani kana kina nyaata daimani tip kana sirriti akka isaan ratti hojjetan ijaarsa kenya cimsine dubartonni mata saanitin kallatti hundan akka hubanno fi qabatani hawasas qabachisudan yora konkun umam bakka hujin seeran alumma hojjetamu kanattis eru kennu fi rattirmatani sirriti gara seeratti fidu akka qaban hujin jalqaba mejra kana ironjadu dumera anjadun qabu cimne kanu jennu fi gara fudratis dimati yefanno barbadu taw saibsu barbadu biro daldala biradeema qoricho tanqina nyata daimmanif diyatan gurgurta fine yemamne abommi oge samale gabaati bani daldalaman akaseera daldala biyakenya yoka nanno kenyat akamitti lalam aye ngari dega imma walumagala daldala seeran ala waji wal kabate mal tujira kanjiru suni even daldali seeran ala tiyu mal yanjiru san wan gababa kase odonani jere natitora ega daldala yojennu sirna bitta fi gurgurta meshale o mishale fi servisi kanila latula namni mo daldala kana keset yokan bizizene fi kana keset galu seera tumamen oji wan daldala tijedame addabe tumamen san isa akko gumma to kote kabate faida sa o kan galisa irarga churaf chimsa churaf oji ojetam kana keset daldala seeran ala ojennu seera wan tumaman labsi wan dambiwan ujidaldala keesat addaban seeran addaban isa capse wanto jetamu kamiyu daldala seeran ala keesat matamacha kanafi daldala seeran ala yo kallati kananinne akabiro kenyat daldala antoko gara businessi kanatti odufu ulagalen gutate businessi kanatti seenu tujira kan seeran tai ujinno jetamu kabajedame jeramurame kantai ega daldala seeran ala kontrola yeketti kallatti kanana la kayyon kanana la ojuno jetamu kamiyu daldala seeran alaati kanafi amma qorichonni ankena nyata daimani waji wal qabate jiru kun suuqi keessatti gurguramun daldaltoota kinitaabo suuqi keessatti gurguramun daldaltoota yimna biratti gurguramun seeran ala icha sababni sa daangani sani daangame suuqi keessatti wanto jetan ujin daldala addabe jira wante kanafi isa kana kallatti sanin demon matasa isa kana kordofun toachun hagam rakkon kun balla akate biron daldala oromia addabase tarkam fi mali fudata yirame aye garid ega rakkon kun nijira kabata manjira rakkon kuni tokko kallattin nu itena dabaznu eyyamani kennina eyyamo jidallalani kennama eyyamno jidallala irakenname bodammo operationi gaggefama towanno gaggefama
daldalaan tokko eeyyama fudhate haaluma eeyyama fudhate saniin hojjetaa jiramoo hojjetaa hin jiru kan jedhu santu adda ba'e isarratti hojiin hojjetama. Hojii hojjetamu kana keessatti maaltu nu kun nama damee yookaan hojii daldalaa seeraan adda ba'e saniin ala hojii biraa walitti makamanii hojjechuutu mul'ata. Fakkeenyaaf kana fudhachuu dandeenya. Normaalii hojiin daldalaan tokko hojjechuu maal adda ba'ee jira. Isa kanammoo qorichoota akkanaa kana achi keessatti dabalanii hojjechuun walitti makanii hojjechuun oomishaaleen yookaan meeshaaleen gosa gosaan adda ba'ee akkaataa amala isaatiin eeyyamni irratti ba'ee hojjetamu osoo jiru wal keessa makanii hojjechuun kun ni mul'ata jechaadha. Gama biraatiin eeyyama malee immoo biizinesii kana keessa galanii mul'ata jechaadha. Qoricha kanas dabalatee wanti jiru nama agarsiisa jechaadha. So isa kana gochuudhaan tokko akka labsii kennaa galmeessa fi eeyyama daldalaa 1982 keessatti jiru daldalaan kamiyyuu gara biizinesiitti yoo seenu hojii daldalaatti yoo seenu eeyyama baafachuu qabaadha. Eeyyamaan hojjechuu qabaadha. Achuma jalatti immoo keeyyata 29 jalatti maal jedhaa? Eeyyamni kenname sun akkamiin naqamuu danda'a? Akkamiin uguramuu danda'a kan jedhu jala taa'ee jira jechaadha. Walitti makee hojjechuun kaayyoo fudhate saniin ala hojjechuun kan jedhu sun kallattii saniin taa'ee jira. Kallattii kanaan yoo deemnu wantoonni baay'een as keessatti to'atamanii fi tarkaanfii bulchiisa irree iddoon itti fudhatamaa jiru jira. Keessattuu rakkoo amma jiru rakkoo yaaddoo guddaa uumedha. Keessumaa kan qorichoota hanqina nyaata daa'immaniif dhiyaatu kanaa jechuudha. Biiroon keessan rakkoolee walfakkaatoo alseerummaa daldalaatiif hawaasa saaxilan nageenyummaa hawaasaatiif rakkoo uuman kana fooyyessuudhaaf tarkaanfii barbaachisaa ta'e kan bulchiisaaf kan seera fudhachiisuudhaaf yeroo baay'ee nu faanallee miidiyaa garaagaraatiif illee ibsa kennaa tureera. Rakkoon sun garuu yoo furamu mul'atu jechuudha bal'inaan. Hanqinni jirmaa'inni kan komatamu biiroon keessan xiyyeeffannoo fi kutannoo rakkoolee alseerummaa qorichoota haa ta'u kan biraa fooyyessuudhaaf fedhii fi humna qabaachuu dhabuusaa komiin ka'u hawaasarraas deddeebi'ee ka'a jechuudha. Biiroon keessan rakkoolee kana hundeerraa furu maaliif dadhabe? Humni keessaniif fedhiin keessanoo hagam? Baay'ee gaariidha gaafii bu'uurratti. Egaa fedhiin keenya fedhii guddaa qabna. Rakkoo kana qabatamaan hin beekna. Rakkoo kana eeguudhaaf qaama dhimmi ilaaluu wajjin taane qindoominaan hojjechuudhaaf fedhii guddaa qabna. Fakkeenyuma kaasuudhaaf rakkoon daldala seeraan alaa akka naannoo keenyatti maddisaa maali kan jedhu sanii qaamni awutsoorsi goonee qaamni yuunivarsiitonni qoratanii akkasumas nu dhiyeetan bara kana keessa faayinalaas goonee bara 2015 keessatti hojjechuudhaaf wanti karoorfanne jira. Maali rakkoo dhumti daldala seeraan alaa kun maddisa furmaata isaa wajjin jedhamee akka qoratamu awutsoorsi goonee waan itti deemaa jiru jira. Lammaffaa rakkoon daldala seeraan alaa kun biiroo daldalaa qofa kan itti fufamuu miti. Qindoomina seektaroota barbaada. Qindoomina seektaroota kanammoo cimsuudhaaf seektaroonni as keessatti daayireektirii yookiin daayireektirii karaa adda addaatiin as keessatti gahee qaban seeran dambiin irratti bahee seerri irratti bahee qindoominaan haala hojjechamuu danda'u jedhamee qorannoon dhiyaatee diraaftiin qophaa'ee gama abbaa alangaa biraa haalli itti dhaqqabee jiru jira. Inni kuni kutannoo fi kaka'umsa rakkoo kan eeguudhaaf itti deemaa jiru jechuudha. Caasaan mana hojii keessanii mataansaa alseerummaa daldalaa keessaa harka qabaa jedhamee kumata. Caasaan bulchiinsa magaalaa irra jiru haa ta'u, caasaan alaalee irra jiru haa ta'u, kan naannoo irra jiru. Kan akkamitti ilaaltanis? Ayyee, itti deemufani. Kanaaf akka caasaa mana keenyatti yoo ilaallu, maandeetiin nu qabnus dhimma kanarratti hojii nu hojjechiisuu kan danda'u maandeetiin ni jira. Isarratti hojjetamaa jira. Garuu rakkoon bal'aa fi walxaxaa qindoomina qaama adda addaa barbaadu waan ta'eef wanti hojjetamaa jiru ni jira qabatamaan. Tokko lama jedhee kaasuu nan danda'a. Garuu inni sun gaadhaa moo gaamitii yoo jenne bal'inaaf rakkoo jiru sanii wajjin gaamitii hojii guddaan akka nu barbaachisu qindoominni guddaan akka nu barbaachisu funduraaf wanti nu agarsiisu jira. Akkuma amma haalduraawwan tokko tokko qopheeffannee itti deemaa jiru. Kanaaf qabatamaan rakkoon ogeessota biratti ta'ee caasaa keenya sadarkaadhaan jiru rakkoo keessa jiru kan jedhu suni rakkooleen akkanaa sun ni ka'u qabatamaan garuu. Qorannoodhaan kana jedhamee iddoon rakkoon itti kaa'amaa jiru tarkaanfiin iddoo itti fudhatamaa jiru jira. Iddoon kallattiin sun akka itti ka'eetoo jiru. Saniin ala bifa qorannoo guutuudhaan rakkoo keessaa qabu jennee akkasitti jala murreetirree wanni baannu dhimmichi sun darbee mul'achuu danda'a. Bakka itti mul'atetti immoo tarkaanfiin iddoo itti fudhatamaa jiru. Alseerummaa qorichoota kanaatiin wal qabsiifnee haa kaafnu. Amma ejjennoon
biro daldala oromia alferuma qorichot nyata daimani gabake set abomi ogeyi fayyatin ala gabake sa olani gurguraman kamaqa biya fi maqananno balles ajran kana toachudaf kallattin sin qabattani oje tajirtan gabaf sitani daqiqa lama kesetyo kaftan mal fakkat ayye bayzo kallatti kana qabannejir indomina biro ayya oromia wajinta udani asirratti ojechu akakam akkami takka ojen anjedu san irratti mariyanne wanti deema jirujir qabatamuman godinaale kenya diddami tokko magalo ta 19 ka kesetti sochinga makana anjiru daldal seeran ala gama qoricha nyata daimani ko jiwal qabate jiru suuqi tokko kesetti kararratti woni tokko mulachu inqabu kanjedu sarkurali taaliya dabarsine jir akkum dura jede gurgurun suuqi kesetti gurgurun dandirratti gurgurun indanda yaa ta'uti imma kana gama tokko nubannu mudafis taaliya dan sarkurali dan dabarsine wanti deema jirujir kanaan mu bo'an tokko argame jir indomin alan ta'udan suuqi kesetti kararratti wanti orissa kan specific ta'e fudatame tarkafin irratti fudatame jir wanti jalqabame jir ammas maaltu nu barbaachisa qindoomina nu barbaachisa imma daldala seeran ala kuma waliigalaatti seektari kun qofti keessaba hun danda'u kanaaf qindoominni ispeeshaalii poolisii wajjin jiru abbaa langaa wajjin jiru biiroo fayyaa wajjin jiru cimee itti fufe hojiin calqabame kun daraan yoo itti deemame rakkoo amma jiru kana furuu ni danda'ama kanan jedhu hin qabu. Ulfaadha biiroo abbaa langaa waliigalaa oromiyaa bira deema kabajamtoota daawwattoota keenya marii keenya irraa irratti komishinii poolisii oromiyaa affeerannee turre sababa rakkoo addaatiif komishiniin poolisii oromiyaa marii keenya irraa irratti argamuu hin dandeenye yeroo biraa qabannee kan isiniin dhiyaannu ta'uu marii keenya irraa keessatti beeksifna biiroo abbaa langaa waliigalaa oromiyaa bira deema mee ija seeraatiin daldalli seeraan alaa akkamitti ilaalama seerri biyya keenyaa kan naannoo keenyaa daldala seeraan alaa akkamitti ilaala? Akkuma maqaan isaa agarsiisutti daldala seeraan alaa jechuun waan seerri dhoorke daldaluu jechuu inni kun yakka afaan seeraatiin yakka jechuun ammoo waan dhoorkame raawwachuu waan ammoo hin dhoorkamne yookiin kan raawwadhu jedhamte diduu jechuudha. Egaa daldala seeraan alaa gaafa jennu akkuma waliigalaa isaatti seeronni waan kana tumaan seerota hedduu keessattiin argama. Seera daldalaa keessa ni jira. Seera yakkaa tumaawwan hedduu keessattiin argama. Akkaataa tumaawwan kanaatiin osoo abboomamee hojjechuu qabu yookiin osoo raawwachuu qabu diduun faallaa kanaa hojjechuun daldala seeraan alaa jedhamaa jechuudha. Dhimmoota daldalaa wajjin wal qabsiise. Inni biraa immoo seerota daldalaa keessatti waan hayyama irratti baafatutu jira. Waan dhoorkametu jira. Waan hayyama irratti baafate daangaa hayyama san keessatti raawwachuun seera qabeessa ta'e osoo jiru hayyamaan ala deeme waan daldaluu hin qabne daldaluun ammoo seeraan ala taasisaa jechuudha. Akkuma walii galaatti wantoonni kunniin kan seerri jedhe yookiin akkaataa seeraatiin waan hayyama irratti baafate hayyama saniin ala deeme seerri kan dhoorkee jiru ammoo dhoorkaa san bira darbee daldaluun walumaa galatti hayyama osoo irratti hin qabaatinis haa ta'u hayyama qabaatee daangaa hayyamaatiin ala haa ta'u waan seeraan alaa daldaluun daldala seeraan alaa jedhama. Kana seeronni akka biyyaatti ba'anni jiru akka naannootti seeronni ba'anni jiru seerota kanneen tumaa seeraa kanneen irra darbee wanti raawwatamu kamiyyuu daldala seeraan alaa akka ta'etti hin fudha. Biiroon keessan alseerummaa qorichoota nyaata daa'immaniis haa ta'u alseerummaa daldalaa gara biraa irratti hojii hubannoo uumuu yakki akka osoo hin hojjetamne hir'isuudhaan walqabate hojii hubannoo uumuu akka gahee mana hojii keessaniif kenname tokkotti kan inni ilaalamu jechuudha. Manni hojii keessan alseerummaa akka kanaa hir'isuudhaaf hojii hubannoo uumuu akkamitti hojjetaa jira? Hagam bifa quubsaa ta'een gahee hojii isaa kenname hawaasa bira gadi bu'ee hojjetaa jira? Akkamitti ilaaltu isa kana? Akka biiroo abbaa langaa waliigalaa oromiyaatti dipaartimentiin kana qindeessu daayirektoreetiin qorannoo hubannoo fi wixinee seeraa jedhamu sadarkaa naannoo irra jira. Gama kanaan hubannoon seeraan kennamaan qindeeffamaan gabaafamaa jechuudha. Bara darbe tarii namni hunduu yaadate jedhee yaada daldala seeraan alaa irratti torbee hubannoo seeraa jechuun torbaan tokkoof
anale normia rejeran godinale normia kes jiran hundisani imma dadala seran ala uji wal qabsise huwannu gadifa gofi balla qamunni garagara ritmaten kenne mejira kanarra kaun erga huwannu kenneni yak ammutukko hirdate jira dimmo tadala sera ala uji wal qabsise jechuda kanaboda huwannu kanarattundani namni ega hubate ega wantku yakka taubeke kanitti fufuyote olantumman siraga makanan imirkana adema yechu hala kanan himanna wan yakka heddun buuramani mana murti tidiyatani murti nakakabesete darbejira kun akkuma durati jalqabaratti sinjede wan sirri dorke rawote argamnan yakka yakrawochu sayerun dufnan yokin biro nabba alangawli galoromya kun karakaminu ata urgeennani qoranna yakka polisi ojinta unige gessa qoranna kana geesse galmi yakka hunde sudani mana murti timanna bu uraychu falmi wan gama kana anjiru geesse sudan namni yakka kana kana rawat wana masitargin qoricha nyaata daimani kana daldale yorgame akata sere jirun tumar gumma qabun himachun yakkat de sajraychu biron kesan wantini kamata mun kesa tokko qorichota bif akkanatin gaba keset alferum madan abommi ogeyi fayatin ala gurguram wonu kan indanda amne gaba keset abommi siramale ogeyi siramale yo gurguraman seratti yesudan walqabate gara iddo seratti yo ka gara caasa manoji kesani sadarkar sadarkadan jirut yo diatan tokofa fedi himachu dabu ragaq indesani namota kanin himachu didun fedi dabun fedi sani mo danta dun fatti jallison garago fedi dun fatti jallisani himanni sun akala farra arkifate ragan ratin yaane fi himataman akka bilisan gadi difamu gochu fi fedi mataasa horatani wan kanafti yefanno kenani demun feerati leyo diate yakka maqabiya fi kan hawasa balle sukana murti barbaisa ta akani nargane tatagaragara taton kun komite yeroti kawtu jira biron kesan komikan akamitti lala kana furu fu mo mala jettan biron abalanga wali gal oromia yakkota gosa kami yuhata oyo rawata mi argame akata raga fi sera jirun qoranna geggese serati diessa askesetti ragan gama kanan jiru oso jiru serri gama kanan jiru oso jiru hini maddu jechuuni matan sayu yakka ogess ken hala kanan rawatu jirannan akata namusatinis yakkanis ingafatama yechu biro kenye keset tari biro lebrarra wana ditasu kesa namusa strict taikamna dambi dibala maf kuda sadet namusa ogumma abalan gumma ilalchise baaye strict kanta etu jiraychu ogessi kami yogessi abalangate imma kana ragano sojuru yake kurawotamu sammo halan shekkisisnen osobe kamu inimadu jechun gamme la fararkisuni namus ogumma abalanguma keset ba edor kamada kanara derbiyammo yakkota malamultumatis namagafachisu danda ayechu osobe kudi imma la fararkisun yakkani singafachisa namus ogumma abalanguma tin singafachisa so wan sera sera manichitu mater kaqaw qabatamati malta la farajira wanjir sanna qabatamanis kanjiru kanuma komin jirachu danda komin esadufa yero ragan injire akata sir jedun tarkan filin fudata magal menchu famu danda ayechu malib namakani mattu yokin namni tokko kan himatamu akata sir jedisenin yakka sarrawochun ragan rijirachu qabaragan namasan mana murti duragesani isay machisa adabsisu dandaw ije kanan elalame namni yakrawote jedame shakkame kun yokin qoricha kana dedebisera ta udanda daldalera ta udanda ragan gahanoretin jiratin galmenchu famu danda kun wanuma serrikai garu oso ragan jiru yakrawotamu ragan kun mo so himu ala kanan galmenchu famu njiru injiratus yakkas abana langa kanarawot ogesi manoji kenye kesetti kanarawotu jirannan adabbi namusa cimate hordofsisa
adabbi yookiin ammoo yakkaanis baay'ee gaafachisa waan ta'eef kun baay'ee baay'ee of eeggannoo dhimmoota hojjetamu keessaa muraasa jechuudha. Kallattiin amma biiroon abbaa langaa waliigalaa Oromiyaa alseerummaa qorichoota nyaata daa'immaniif dhiyaatan kan ittisuudhaaf kallattiin qabatee hojjetaa jiru maal fakkaata waan jiru gabaabsaan haa kaasaa. Wanti kun yookiin qorichi haala kanaan daldalamu kun gosuma daldala seeraan alaa keessaa gosa tokko jechuudha. Akka waliigalaatti karoora keenya keessatti Oromiyaa keessatti olaantummaan seeraa mirkanaa'ee arguudha. Olaantummaan seeraa mirkaneessuu keessatti hojiiwwan hojjennu keessaa tokko hubannoo uumuun yakki akka raawwataman ittisuudha. Hunda dura ka dursu sammuu namaa irratti hojjechuu seerris kan namaa aangessuu fi kan biiroo keenyas yeroo dheeraadhaaf hojjetaa ture hubannoo seeraa uumee wanti kun yakka ta'u qorichi nyaata daa'immanii daldaluun naannessuun yakka ta'u namatti muudhaa jechuudha. Namni akka irraa of qusatu taasisne yakki kun immoo akka hin babal'anne akka hin raawwatamne gochuun gama biiroo keenyaatiin gama hubannoo seeraatiin irratti hojjetama. Akkuma jalqaba irratti sii kaase dipaartimentiin waan kana hojjetu daayireektoreetiin qorannoo hubannoo fi wixinee seeraa jedhamu jira. Waggaa waggatti qindaa'ee caasaawwan gara gadii jiran hundaaf dookumentiin bittinnaa'ee darbaa jechuudha. Akkuma jalqaba sii kaase daldalli seeraan alaa yakka ta'u torbee seeraan qabna. Torbee seeraa kana keessatti mass mobilization hojjannaa jechuudha. Tarii asuma qaamolee as jiran kanaaf wantaan dhaamsa dabarsu sagantaan akkanaa kun yoo qophaa'u itti hirmaatanii gama isaaniitiin ergaa dabarsu waliin qindoominaan hojjechuun baay'ee baay'ee murteessaa waan ta'eef biiroon keenya kana ammas ciminaan ni hojjeta. I hope OBN's barreen gaddaas baay'ee dhimma kanarratti baay'ee nu gargaare. Baranas abdiin qabnaa wanti kun sagantaan torbee seeraa yeroo jalqabutti keessattuu dhimmoota kanatti xiyyeeffatanii hojjechuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef bara kanas karoora keessas jira. Akkuma barreen gaddaa hojjenne baras cimsinee kan itti fufnu taa'ee jechuudha. Ulfaadha isin bira dhufeera obbo Darajjee. Biiroon keessan amma kallattiin alseerummaa kana ittisuudhaaf hojjetaa jiru maal inni? Qindoominni seektaraalee immoo hagam cimee itti fufuu qaba waan jedhuu fi ergaan xumura irratti isin qabdan maal akka ta'e gabaabsaatiin haa kaasaa. Galatooman jedhaan akkumatti biiroon keenya hojii baay'ee hojjetaa jira dhugaa dubbachuudhaa fi qindoomina kan akka uumamuu fi dirqama fudhatee hojjetaa jira jechuudha. Keessumaa imaammata keessattis akka jalqaba irratti kaase imaammata nyaataaf sirna nyaataa biyyoolessaa ba'e keessatti hojiin kun keessumaa hojii hanqina nyaataa wajjin wal qabatee oomisha isaa sochoosu wajjin wal qabatee. To'annoon geggeeffamuu qabu qindoominaan ta'uu qabaadha. Akkuma sila kaase hanqinni nyaataa fayyaan kan hin hojjetu hanqinni nyaataa battala irratti kan mul'atan persentii 20 kan hin caalle jechuudha. Persentii 80 kan ta'u sektara adda addaa keessatti kan hojjetamu qonna keessatti oomishi gahaan hin jiru taanaan fayyaan yaalee wallaanee daa'imman kanaaf kennee daa'imni manatti deebitee nyaata gahaan argattu taanaan deebitee dhufte jechuudha. Vicious circle isa jennu sana taa'achuudha. Kanaaf qonni gahee isa irraa eegamu sadarkaa maatiitti. Maatiin oomisha gahaa kan oomishatu gochuudhaaf hojii guddaan hojjetamaa jira jechuudha. Sagantaa maammata sana keessatti kan ta'e keessaa tokko sagantoota lama tokko shuur piroogiraamii kan jedhamu tokko jiraan International Children Investment Fund Foundation kan jedhamu SIF kan jedhamuun kan piroojektiin hojjetame aanaalee filataman irratti paayilootiin hojjetamaa ture jechuudha. Sana jechuun sadarkaa maatiitti maatiin daa'ima isaatiif nyaata gosa adda addaa qopheessuudhaan. Barsiisuudhaan nyaata akka isaan kuduraaf muduraa naannoo isaaniitti akka isaan oomishan sanarra darbeemmoo akkaataa isaaniitti nyaata qopheessanii daa'imaaf dursatti kennan hawwaniif dubartoota ulfaaf dursatti kennan barumsa kennamaa jira jechuudha. Sanarra darbeemmoo sagantaa guddaan aanaalee hundumaammachuuf deemu soqotaa dikilaareeshin jedhamee akka naannoo keenyaatti aanaalee 74 marsaa duraadhaaf itti aansees immoo haanaan hundumtuu kan keessatti hammatamu sagantaa guddaan jalqabaa jiru jechuudha. Kun sagantaa kana keessatti sektoroota gara 13 qindoomina sektoroota 13 jira sirna nyaataa kana keessatti keessumaa immoo sektorooti soqotaa dikilaareeshin jennu kana keessatti hammatan gara 7 jiru fayyaan achi keessaa tokkodhaan barnoota qonnaa hawaasummaa bishaan dhimma dubartii daldalli keessatti kan hammataman sektorii gara 7 ta'an keessatti hammatamanii ga'ee isaanii akka ba'an karaa isaaniis maallaqa kennamee fi caasaa isaanii gadii irratti hubannoo wal fakkaatu akka uuman hojii isaanii akka hojjetanii fi qindoominaan kana walitti fiduudhaan TOR qopheessinee
tokkon tokko sektera mal hojjechuu qabani qaama kanas kan walitti qabu hoggansa olaanaan akka jiraatuu fi yeroo yerootti immoo akka madaalamu godhamaa jira jechuudha. Kana keessatti daldalli gaheen hojjetu inni guddaan daldala seera alaa to'achuudha jechuudha. Naannoo keenya keessatti daldala seera alaa qorichoota hanqina nyaataa qofaa miti. Qorichoota waliigalaa wajjin wal qabate rakkoon jiru rakkoo salphaa miti. Suuqii keessatti qoricha daldaluu hin jira jechuudha. Qorichi tokko yeroo oomishamee bahu ho'iinsa iddoo taa'uu qabu akkaataa itti taa'uu qabu qaba. Room temperature kan jennu jira jechuudha. Ho'iinsa sadarkaa inni keessatti yoo taa'e malee tajaajila illaa inni adda bahee murtaa'ee oomishama jechuudha. Haa ta'u malee garuu oomisha adda addaa keemikaala adda addaa gidduu kaa'uudhaan dhoksanii gurguruun hin jiraani. Sana duwwaatu hin taane sadarkaa oomishtootaattis fakkeenya warshaalee naannoo keenya keessa jiran keessatti oomishan taane oomishuun fakkeenya aannan hawaasaaf kan kennamu uummataaf kennama gadi bahe uummataaf waan kennamu kanatti waan hin taane dabaluun. Tokko qulqullina isaa wal qabatee rakkoon jira jechuudha. Keemikaala adda addaatti dabalanii akka aannan hin badneef tursuudhaaf kan gargaaran fayyaa namaa irratti kan dhiibbaa fidan itti dabaluun jira. Dhadhaatti, midhaan nyaataatti waan hin taane keemikaalota fayyaa namaa irratti miidhaa fidan itti dabalanii oomishuun jira sadarkaa oomishtootaatti jechuudha. Sanarraa kan fuudhanii charaacharanis waan isaaniif hin malle qabatanii gurguruun yookaan qinxaaboon gurguruun warri geejjibanis haala hin taane geejjibuun as keessatti seeraan alummaa jiru seeraan alummaa salphaa hin taanedha jechuudha. Kana wajjin wal qabatee keessumaa dhukkuboota daddarboo hin taane kan akka dhiibbaa dhiigaa wajjin wal qabatee honnee wajjin wal qabatee kaanserii wajjin wal qabatee kan dhufu baay'een isaanii nyaata wajjin faalama nyaataa wajjin wal qabatanii kan dhufanidha jechuudha. Kanaaf maaliif asirratti akka seektira keenyaatti kan godhaa jirru hanqina nyaataa xiqqeessuu duwwaatu hin taane waliigala sirna nyaataa keessatti rakkoo jiru furuudhaaf seektiroota hundumtuu as keessatti kan hammataman akka waliigalaatti seektiroota gara 13 kan as keessatti hammatame hundumtuu ga'ee mataasaa qaba. Sadarkaa biyyaatti ittaanaa ministeeraadha kan walitti qabu sadarkaa naannoo keenyaatti pirezidaantiidha. Pirezidaantiin waan hojiitti baay'ateef kilaastera hawaasummaa kan hoogganu abbummaadhaan qabatee akka hoogganu bakka bu'umsi kennameeraaf jechuudhaan. Kanaaf akka waliigalaatti seektiroota ga'ee isaanii baanii moo hin baane kan jedhu yeroo yerootti qorachuudhaan rakkoo kana furaa deemuun barbaachisaadha jechuudha. Kun gara fuulduraattis nus cimsinee qindoomee kana cimsuu keessatti ga'ee keenya hin baanaani haa ta'u malee seektiroota asitti argaman sana keessattis miseensa akka waliigalaattis ga'ee isaanii bahuudhaan rakkoo kana xiqqeessuudhaan daa'imman keessumaa oomishi kun deeggarsaan nuuf kennama. Biyya keessatti miti kan oomishamu akkuma sila girmaan kaase biyya laadhaadha kan dhufu. Biyya laadhaa kan dhufu maqaan isaallee maal jedhaani RUTF jechuun ready to use therapeutic food jedha. Therapeutic jechuun qoricha jechuudha. Maqaamti isaa akkasidha isheen xiqqoo sun RUTF jedha. Kun waan biraaf hin oolu jechuudha. Qorichadha tajaajila dhufeef ooluu qaba wanti ta'eef asirratti qaamni asitti argamne isaa ta'u qaamolee miseensa koree qindoominaa ta'an hundumtuu hojiiwwan seeraalummaa akkasii yeroo hojjetaman hordofuudhaan to'achuudhaan ragaa kennuudha jechuudha. Kanaaf asirratti dhumarratti dhaamsan kaasu tokko. Kaayyoon maree keenyaa inni guddaan irra sadarkaa maatiitti maatiin qoricha daa'imman isaaniif yoo xiqqaate daa'imni tokko sadarkaa kellaa fayyaatti kan yaalaman hanga ji'a 3 turuu danda'u inni xiqqaan ka 7 3 turuu danda'u. Kanaaf herreegameeti kennama jechuudha. Micaan sun yeroo sagantaa kana keessa turu waan isa barbaachisu herreegamee gaafatamani waan gaafatame sana abbaanni bira dhaqu beekamaadha jechuudha. Daa'imman hanqina nyaataa giddu galeessa qaban hamaa kan qaban adda bahee waan isaaniif barbaachisu adda bahee gaafatama waan gaafatame sanatti dhufachuudha. Waan dhufe kun sadarkaa hawaasaa bira yeroo ga'u hawaasi micaan fooyya'uu isheetu hin taane waan kennameef guutummaan fudhattu taanaan micaan sun deebitee rakkootti deebite waan ta'eef maatiin rakkoon kamiyyoo jiraate daa'ima isaaniif dursa kennanii waan kennameef akka isheen fayyadamteef gochuun barbaachisaadha jechuudha. Lammaffaa ogeessi keenya kam caalaa rakkoo kana kan beekuudhaan. Ogeessi keenya baay'eensa hanqina nyaataa daa'imman qaban duukaa yeroo dheeraa turu sagantaa kana keessa daa'imman hanqina nyaataa hamaa qabamanii gara kanatti dhufan yeroo dheeraa turu san hundumaa yeroo isaanii eeganii wallaansa barbaachisu kennuufidhaan kunuunsa barbaachisu kennuudhaaf kana duukaa walqabatee dhibeewwan miiltoo adda addaa hanqina nyaataa wajjin walqabatanii dhufan yaaluudhaan daa'imman baay'ee fayyisanii jiru dhugaa dubbachuudhaaf iddoo jalaa baraaranii jiru. Haa ta'u malee akkuma kana anoof kennanii hojjetan akka jiru immoo daa'imaa fi barbaachisaa ta'uusaa kam caalaatu beeku daa'imaaf waan dhufe kana dabarsee kan gurguru immoo jira jechuudha. Kun seera ala ogummaa seera tiksii ogummaa aladhas akka seera namummaatti seera miti wanta ta'eef asirratti biiroon keenya tarkaanfii fudhataa jira jechuudha. Fakkeenyuma Hararge keessatti ekseenshinooti hidhamanii jiru torbanuma darbe kana keessa jechuudha. Boorana keessatti ogeessi hidhamee jira itti murtaa'e jechuudha. Kun seera waan akkasii ragaan bira ga'ame qabannaan biiroon tarkaanfii qaamolee jiru wajjin ta'uudhaan fudhachuu ammallee cimsee itti fufachuudha. Kanaaf ogeessoti keenya ogeessa waan akkasii hojjete maqaa ogummaa balleessu
Eroran urdo fudan kulkulesun terkain fudan cumbar baca sakan itu dalam sakur dua ratus berbarat jual. Dal dal tu tu jenis wal kawat eh kun kandu fe gargar san fe ruga dua juta. Kartoning gerakumala ma oliti. Kartoning toko jual. Toko nche gerak berlishan tapi sadi oliti. Karena nada ni motuman kadate gargar sa gafat eh kampi dukan. Degger si motumoti gam tomani rakine jual alani. Degger sa tolan kena mukana. Afan dai mani rafude gurguru daldalan gurguru uga dubbechu daf daldala sira qabesa sammu qabesa de yado ni farza akana mato kotte chu kun lubbu na matti faradu wante fi daldala sira ala tawunsa be kama de fagalada hato malegaru wan kun mo daldala sira ala qalayu lubbu dai mani wajiwa wal qabatu nama garasani tifidu satilu dana kan tuwata mu gochu fayda iro muras erot qoda fi mallargechu daf jenne lubbu dai mabor egere biya egere mati tate dabarsine kennochun Habar sahaja juga matuk kon. Sehingga yakum mazun tan, habar sewan tef kan dal dal tuh tiken, ogesa saatau. Sehingga ala dal dalam beras pide tegur guru, yojira te ordovani terkangka kafudatani. Dalam sa konde bersa, gama berasin rumaratti, amolen sehingga polisin abban alanga, amolen dal dalah sehingga ala tuh tanimo raga dua tuh tan, wang kuna kan ngur guramne, mesha awasa aftajajila abdu fakate beka mai fagalada cut. Wang berifam beras mitega berbarun juro cut. Kanafi. Tokko gama tokko ni qorichara do malle tergam inni matan san gafajis gama biran mo wangur guramo findum ne gurgurun yakkat kullaman walti de balame namni rakko kanaf saatlame yiro qabamu seeran qoratame de fe seeratti diate tarkanfi fudatame yakkanni kanirra barate of kosati gochun qamole kanirra barbaachawante qamni ndumtu do kanat tergam neste kanasinjirre qindomina no jenne duati daimanida bararu dafi geeke nyabanu kanjedun qaba galato Ulfata mari balada kaman walin tasifne asuftani mari balada kana fakkat hawas kenya bran gauke sanif maka obenifi maka biro fayya oromiyatin gudday sin galate fadda fayata kabajam tota hordoftota oben kopin ardamari obenifi biro fayya oromiya kutala man sin kopese isanga ma hordofatur tan kana fakkata yrobra mari garabra masadure garabra tin kabade diada Kopese di Sudan simfana kantore, ogei kamera fi teknisyanota hundolin an Muhammad Nagesoji. Nordufu kesanif ulfata, fayata.